Dhaammata keenya kan muhaadaraa keenya tan lammii keenya ittiin gargaaru kan tokkummaa keenya ittiin jabeeffannu torbaan tokkotti kan qabanne baga Rabbiin hin gahin warra qooda irraa fudhatee bu'aa gaarii irraa buufatu illee Rabbi nu haa godhu. Uummata lammii fi gargaaree akkasitti tokkummaa ifiillee jabeeffatee rakkoo dabarte keessaa bakka takkaa bahu Rabbi nu haa godhu. Kanaaf jecha uummata keenya gaa wanni isin irra deemtanii waan guddoodha. Isin uummata beekamaa maqaa qabu. Kan iddoo takkatti illee injifatamu malee hin injifatamin. Uummata hiree guddoo illee Rabbiin kenneef. Alhamdulillah waan keessan wanni irra dhufu kun wanni kun wanni irra dhufu kun waan keessan akkasitti qooda warra irraa fudhatee waan kana galmaan gahu Rabbi isin haa godhu. Nu gammachiiftan ammayyaa ganaadha afeerraan teenya inshaallah dhufuma jirtanii amma sagantaan eegalamuu qaba gaarii. Kanaaf jecha uummata keenya gaa wanni isiniin jennu wanni har'a kennuu deemtan tun tani barakaa rizqii ittiin argattan tani ittiin guddina guddaa Rabbi biratti argattan umurii dheertuu illee tan ittiin argattan xaa'aallee Rabbiin tan ittiin isinii laaffisu imaana illee kan ittiin namaa mi'eessu tokko khayriillee kan ulaa khayriillee namaa banu tokko waan guddoodha jechuudha. Lammii ofiitti ilaalatu as keessatti tokkummaa tokko uumuu wajjin Rabbi biratti sadaqaa bakka guddoo teessu takka jechuudha. Eega asirraa kaatee ilaa hamma fuula Rabbii qunnamtanii guyyaa qiyaamaa taatutti gaaddisa sadaqaa isin jala namuu taa'aa jira nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam guyyaa qiyaamaati. Ibaadaa si laaffisu, imaana si cimsiisu, jaalala Rabbiitii fi ta khalqi illee si horachiisu, guyyaa qiyaamaallee ragaa si ta'u, xabaqaa si taatee asirraa mormuu, gaaddisa isii jalallee taa'u, asirraa eega ka'e ilaa qiyaamatti bu'aa waan irra godhuu deemtanii kun laafaadhaa miti jechuudha. Qajeellotti isin hawwisiisee oomishuu qabdan hirmaannaa tanaarra keessummaan keenya wal duraa fi boodaan hedduutu jira. Ani gaa amma karuma baruudhaaf malee haasoo dheeraa haasa'uufi miti. Haasawaa dheeraa haasa'uun irra hiyyaa miti. Wanni irra deemtaniif tun waan jabduu miskiinummaallee waca har'a keessaniif irraa yoo darbitan darbitu takka jechuun bakka hedduudhaaf to'oltu bakka takkaa fi lama tan ta'iniif to'oltu jechuu qofaan isin hubachiisuu fedhe. Gorsa ulfaataa jechuun babbareedaa hubannoo qabu kan isin hawwisiisu kan waan kanarratti isin jajjabeessu keessummoonni keessan keenya qabatee kan dhufeenu inshaallah isaanumaa wajjin walitti isin kenna gaarii an akka Rabbii keessanii wajjin har'a hidhaa jabduu hidhattan lammii keessanillee gargaartanii tokkummaallee jabeeffattan maqaa keessanillee akka falmattaniin isin dhaamaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. الله أكبر الله أكبر. شيخ نقول شيخ غيساني تكبيرتان التنتكاتو. الله أكبر تكبير الله أكبر. خيسمانو إن شاء الله شيطاني وسخيس جراتي قرر رسيدة اللي أكيس الرافقاتو تكبيرتاتي كويتي ليبسنا. الله أكبر. Tola inshallah boleen keenya guyyaan irraa guyyaa maqaa lammiin lammiif ja'uun hawaasni islaamaa hangam takka akka nama arifatu itti agarsiifnu miti. Akkana moo kanaa miti? San qofa osoo hin taane guyyaa addaa haa qeerransi eeguudhaan itti dorgomu jechuu inshallah. Garuu dubbii teenya irratti eeguudhaan dorgomuudhaaf sangaan diidam dhufuun dirqama ta'a jechuu kam jettan sheekh? Allahu akbar. Haawwan guyyaa san nu boonsees inshallah warruma qeerransaati warruma boorteeti inshallah. Arra ammoo guyyaan dirreenis tana fardi ammoo isin bira haa dhufu jenna inshallah. Sagantaa itti aanutti dabarraa ulamaayii wal jalaan siree boodarratti namuu kiishee isaatii fi harka isaa akka manguddoo yaamee walitti araarsu goonaa jechuu inshallah. Ni taati moo hin taatu? Kanaaf haawwan gamas fageessitanii jirtan waan ta'eef inshallah haawwan gaman as dhiyeessuu qabdanii jechuu dubartoota inshallah. Sharaa isaaniitii fi isaanis waliin salfii gama kanaatti as dhiyeessuu qabdanii. Salfiin isaaniitii fi salfii dhiiraa jidduu salfii ijoollee qofaatu jira. Akkana moo kana miti? Aya, hadiisa ka qara'e ni beeka. Kanaaf insha Allah Sheekh Aliyyi Awwaalleetiin gama waltajjiitti afeera. Allahu akbar! Takbiir! Akkasuma kabajamoo Imaamu Abdusabuuris insha Allah nu keessa jira waan ta'eef, har'a guyyaan insha Allah guyyaa eegu wajjin itti dorgomnu jabaachuu qabnaa jechuu insha Allah. Sheekh Aliyyi Ahmad yaa leenca turii. Dhiifamaa wajjin, sheeyni keenya xiqqishoo hafuuraan farda jaa ayyaman mongoonuufi ni goonaafiimi. Maasha Allah, sagantaan keenya addan cinne ammas waan takka ta'e iddoo tana dhiifamaa wajjin akka dhiifuu nu godhan isin gaafachaa, abbaa keenya, abbaa addaa keenya jechuudha, abbaa biyyaa asirra yaamnee sagantaa adda kullee jira. Sagantaa san hawaasni isaan illee dhufuu baatu dhaamsa sheekaa, dhaamsa abbaa addaa itti goonetti itti qunnaa. Abbaa addaa asirra walgeerratti hafeera. Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Abbaa Yaasiin qabnaa gootin cuccuqaane, kan ololli diinaa garaa isaan rooraafne, dubbii gaarii saniin osooniif nuu bane hedduu natti tola, nutillee hin gammanne, hedduu natti tola, nutillee hin gammanne. Allahu akbar! Assalamu alaikum. Ani dhufe gaabbayaatiin. Baga nagaan yoo dhufte. Akki taanu qotee bulaan xiqqoo gara boodaa ilfata waan ta'eef, ijji boochummaan hin dhabdu jaanii lammiin lammiif hin adoollee lammii miti. Namni waan qabu hundaan mogga deemu otoo hin taane, qeerransa eegee qabanii qaban gadi hin dhiisanii jan maqaan qeerransaa du'uu ni qaba. Akka du'uu hin qabne, akka hin duune saakkallaa jechuun baay'ee. Bakka jirtanii wal yaamaa, guyyaan irra boodatti hin hafne tarkaanfadhaa, maqaan keenya haa mul'atu jechuu barbaade. Inshallah. Allahu akbar! Keenyaaf amma itti aansinaan maallaqa Maallaqa xiqqisoo dhaabbanneeti. Akkasi. Ammaan tana haasawaa dhaamsa turaniitu hawaasa dhaamsa dhaamsa. Booda guyyaa. Tattaafannee dhiiraa dhalaan tokko hafuun qabu, wal yaamnee tattaafannee dirree kanatti wal geenyee akka qilleensi biyyaa adawwiin keenya hunda akka hubtu, akka rifatu adawwiin akkanaaf biyyi keenya Oromiyaan akka guddatu. Allahu akbar! Allahu akbar! Irra guddaan guddinni biyyaa sagaleen dhufa waan ta'eef haa tattaafannu yaadachuun bari. Allahu akbar! Qophoynee haa eeggannu taate. Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Yoo takbiirtaan abbaa biyyaa waa tanaa miti. Allahu akbar! Allahu akbar! Dirree tana takbiirtaan dhukkee lafaa kaasuu qabdi ittiin beekan hoggaa abbaan biyyaa dubbate. Allahu akbar! Allahu akbar! Dhaamsi abbaa biyyaa keenyaa yoo isa isinii galu ta'e gabaabumatti akkana jechuudha. Lakkii sirraa kaanii qarshiin kiisha galuun kan ilmi Oromoo beelaan ciisee bulu osoo nun dubbanne atummaan if laalu sirratti dirqama, atiis of madaaluun hanga lammii feetu teetumaa xiinxaluun firraa lafa keeysee teetumaa bololu, firraa lafa keeysee teetumaa bololu. Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Abbaan biyyaa keenya gaa teenyaarra lafa kaayyannee lammii teenya tabeelaa dhumu jirtu bira haa dhaabbannu isiniin jaa. Ni dhaabbanna moo hin dhaabbannu? Lammii teenya wajjin jirra moo wajjin jirru? Adawwiin teenya ni kufti moo hin kuftu? Arraa borus yoo nuti walii galle numa kufti insha Allah. Kanaaf walga'iin teenya haasawaa abbaa Yaasiniin nuu banamtee gama mirqaanaa owwaa owwaa waan dhuftu na fakkaatti. Gara sagantaatti aantutti anaa fi ustaaza keenyatti hin dabarsa. Tole, inshallah Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaa kana waliin nu qabeef galata galchuu qabna tartakka. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. الله الله رب العالمين الله الله رب العالمين موتي موت من كيز العالمين ستبقنين ورارمي موتي موت من كيز العالمين الله الله رب العالمين الله الله رب العالمين موتي موت من كيز العالمين موتي موت من كيز العالمين تولي إن شاء الله هنگا علماء تنجسان نمني سلا إسان تدوبة نسجيو تملا إن شاء الله ويان كانوا تياسون مبتي تنمو سمو إسان تيمو قبل إن شاء الله قيان الرا مال خنچو دندنيا وان جوان تكلم دبني شيخ تيانو دي إسنچو وني خنچو دندنيو لوكورا خاسه hanga lubbuuti namni lubbuu isaa kannuu danda'u jiraatillee lubbuu isaanii kannaa jechuun mee warri lubbuu ni kanneen jettan. Allahu Akbar. Lammiin lammiif. Lammiin lammiif. Hin dhageenye lammiin lammiif. Lammiin lammiif. Allahu Akbar. Tola insha Allah sagantaa itti aanu dabarraa. Ustaadni keenya Ustaad Abdisabuur salaamtaa qofa isin naa jaanii sagantaa isaanii boodeetti deebine inshallah akkana mina hin shakkineef hin jaabeete dhufe moon dhufnee waan jiru akka shakkii irratti hin goone inshallah salaamtaa takka isiniin haa jaan achiin booda sagantaa isaanii gama boodaatti itti deebina Sheekh Jamaal Haajiitis inshallah imala irra jiranii rabbi nagaan haa fidu jecha kabajamoo Ustaad Imaam Abdisabuur gama waltajjiidhaatti nafeera salaamtaa qofa isiniin jaan inshallah Allahu Akbar. وانت كمون نقوة إن شاء الله وري خرا خنا جلوس لو قد لو قامنا ديبي جزاكم الله خيرا. نسير نسير أبشر تولى تولى أرى نسير نسير وانت أبشر. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله بقى رب العالمين قيا بريدة دري بريدو أمة بريدة سقنتا لمي لمي في جامدكنا إن شاء الله تعالى خرابرات أكا أمنتيتي سقنتا رحمني رحمها في جوكنا رتي بقى ربي ولقنا نفسي. أنا الله أكبر. إن شاء الله تعالى هسوا دير اللي هسوا بربادو ورمونا كجتو آنن سدي آنن بديجت آنن سديس آنا بنن هرّي آنن سريتي في آنن فردا آنن بديجان وجان أريرتون تهوجت آنن سدين بديهو كم جنان آنا صداتا لوينا يچودا آنا بدي جان نما برن نما جيسا ودو اني صداتا آنا بخيلا جانا مس يوكاو قرقودا دوينا osoo inni qabu beelaan bira du'anii kunillee aanaa badee jaan aanaa gowwaa jaan ammas aanaan gowwaan nama sirraa dhoorguu dhiisi ifiif sijjeessaa jaan aanaa sadeen kana keessa Oromoon ni jirti waan an akkana jeefsinuu ni beektan jechuudha inshaallah har'a nama if keessaa bahee waa kennu ta'uu qabna jechuudha inshaallahu ta'ala nama lammiin isaa bira beeloytu odoon tahin nama lammiin isaa bira quuftu kalammiin isaa inshaallahu ta'ala itti gargaaramtu ta'uu qabna jechuu barbaadeeti sagantaan har'aan tanaa sagantaa da'awaadhaa odoon tahin sagantaa gargaarsaati warri ganda keessa jirtan sagalee ta'e dhaga'uu jirtan hata akka lulluuqqannee dhufna jettan har'a hin barbaachisu jechuu barbaadeeti bakki namni itti afaan keeyyatu barbaachisu sas rahmaan insha allahu ta'ala rabbiin akki jedhu ونريد أن نمن على الذين استضعفوا ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين يا ربي سبحانه وتعالى رحمة والله فكاهي تكو الفور نسانف أبو ربي والنهافون والنهافون ربي ونجعلهم أئمة يا ربي غندل فكين تكو الفون يا ربي Duree isaan taasifna jaa Rahmaan subhaana wa ta'ala. Rabbiin duree nu haa taayisu. Rahmaan duree nu haa taayisu. Subhaanahu ta'ala ka waan callisiise hunda dubbisutu nu dubbisuu jira jechuudha. Yeroo isiitu gahe. Ammoo qabsoon silaa nama islaamaa kanarratti haqaa'u nutu itti dura jechuudha. Akka hubatamutti insha Allahu ta'ala Nabiyyallahi Muusaa namni hin beekne hin jiru, hedduun namaa nama qara'e. Nabiyyallahi Muusaan wanni inni biyya isaarraa itti bahe qabsoo lammummaati jechuudha insha Allah. Obboleessa isaatu namaa wal lole. Naadir maddu je'ee gaafate. Harka itti laannaan Nabiyyallahi Muusaan quwwaa nabiyyiidhaa qaba. Namtichi du'ee jechuudha. Guyyaa kaanis namtichuma santu nama biraatiin wal lole. Har'as naadir maddu je'ee gaafate. Hogguu Nabiyyallahi Muusaan lola nama ifii loleeni aboo kaleessas namaa wal lolte har'as akkanuma namaa wal loltaa jennaan aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsin jenneeni. Saaboo akka namticha kalee jeeftetti na jeesuudhaaf deemtaa jeen jechuudha itti garagalee isuma san. Amriin duraan dhokattee jirtu baatee sababa san Nabiyyallahi Muusaan ka'ee biyyarraa bahe jechuudha insha Allahu ta'ala. Gowwaa akkasiillee Rabbi qaruuteetti nu haa jijjiiru. Nama isaaf odoo yaadan natti yaada jedhu Rabbi nun taasisini. Nama naafi yaadaa beekan Rabbi nu haa taa'isu. Har'a wanni nurraa barbaachisu insha Allahu ta'ala aduun bilisummaa baatee fakkaatti. Obsa nurraa barbaachisa. Obsaanii waan kanatti gayanii jechuudha insha Allahu ta'ala. Kennaa teessan kiisha keessan qaqqabadhaa arrantan. Wanni xixiqqoolleen hin barbaachistu. Har'a dorgommiin bifa lama jirti. Godina Harargee Bahaatii fi godina Harargee Lixaa tana lameen jidduu jirti. Aanotaa fi aanadhan godina Harargee Bahaa jidduu jirti. Araddaadhaa fi araddaa jidduu dorgommiin jirti jechuudha. Araddaan qeerransaara tokkoffaan taanu. Mee tokkoffaa warri ni jettan mee? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rabbiin tokkoffaa nu haa godhu. Qabeenyi har'a hin kennine qabeenyaan. Wanni isin ajaa'ibsiisu uummanni keenya kun uummanni naannoo Sumaalee irraa liyu poolisiin baqachiiftee ganda keenya keessa jiran kun nyaataa dhugaatii qulli ittiin hajaman qubsumatti hajamanii jechuu barbaadeeti. Namni tokko nyaatee dhuguu qulliidhaa miti. Waa sadi waan jiruu ilma namaa kanaaf barbaachisu nyaataa fi dhugaatii akkasuma mana galmaatu namaa barbaachisa jechuudha bu'uuratti jiruu ilma namaatiif. Jiruu tana sadeenuu ni goonaaf mongoonuuf. Allahu Akbar. Warra qubsuma gaarii isaan qubsiisu Rabbi nu haa taa'isu. Kanaaf insha Allahu ta'ala haasawa isinitti hin dheeressu qabeenya keessanirraa bahuu qabna har'a. Warri naannawa kana jirtanis ka sagalee tana dhageessan. Halee waliin dhufnee nuti waa'ee Oromoo haasa'uun hin danda'amu. Akkanuma akkanaan. Tartiibumaan itti dhufna jechuudha insha Allahu ta'ala. Nuti bilisoomuudhaaf xiqqaarraa hanga guddaatti dhiiraan dhalaan keenya gabroomuu keenya yoo beekne qulliiw ni bilisoomna jechuudha. Wanni duraan wallaalle gabroomuma keenyaa hin beeknu nuti. Warri nu dura dabre insha Allahu ta'ala warri seenaa gaggaarii galmeesse haa jiraatu malee takkaa dirree baanee gabroomne insha Allahu ta'ala. Rabbiin nun haa jedhu. Rahmaan nun haa jedhu. Insha Allahu ta'ala kanaafuu har'a wanni jabduun harka wal qabachuudha. Bayaa seensa kaabaa kibbaa. Oromoon odoo addaan waliin baafne jechuudha. Amantiin ta'ee gosaan naannawaan ka addaan waliin baafne tokko yoo ta'an walaboomuun keenya numa nafne jechuudha insha Allahu ta'ala. Bilisummaa jechuun bar ilmi namaa kun duniyaa kana irratti jiraachuudhaaf akka aqiidaa islaamaatittis dura namni walaba ta'ee jiraachuutu isarraa barbaada. Kanaaf toohinni kun toohinni wanni jibbamuuf tanumaaf bar. Namni Rabbitti amane ani walaba ta'eetiin jiraadhaa hin gabroomuu jechuudha qaba jechuudha insha Allah. Kani gabroomnuuf eenyu? Rahmaan kulliidha. Rabbi kulliidhaaf gabroomuutu ilma namaatirraa eegama. Rabbiinis duniyaa tana irratti wanni isin uumeef jedha. Wamaa khalaqtu ljinna wal insa illaa liyacbuduun ee illaa liyuwaxiduuni. Anuma tokkochaaf haa bitamaniif malee Ilma namaa kana wanni takka wanni an uumeef hin jirtu jaa Rahmaan insha Allahu ta'ala. Warra Rabbuma qulliidhaaf gabroomu Rabbi nu haa taayisu. Warra gabrummaa namaa ofirraa qolatu Rahmaan nu haa taayisu. Kanaaf insha Allahu ta'ala sagantaa warri qaban na boodas ni jiran. Anaasawa gabaabaa kana wanni isinii godheef akka kiisha keessan qopheeffattaniif. Warri ganda keessa jirtanis as yaa'u jirtan na fakkaata. Warra gandaan ammaa garuu hedduu nagarre. Rahmaan gartee insha Allahu ta'ala qophii jiran jaan ganda keessaa abbuu dhageenyu. Har'a wanni kennamu mallaqa qulliidhaa miti. Dibichi kennamuudha qaba. Hoolaan kennamuudha qaba. Tumaalessi kennamuudha qaba. Uffanni kennamuudha qaba. Waan silaa ilmi namaa itti hajamu hunda isiidhaa insha Allahu ta'ala kennuutu nurraa eegama jechuudha. Warra kennee Rahmaan itti kennu Rabbi nu haa taayisu. Insha Allah keessummaanis dhufuu jirani. Jajjabaannee arran taneef keessaa baanee Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Insha Allah keessummaa ta'e na takbirtaan qubsiisa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maqaan keessanis maqaa bareedaadha. Tokkoffaa qeerransaa isiniin jaan. Akkanuma akkanaan maqaa qeerransa jedhu kana sablaatti ilaaluun qabdan jechuu barbaadeeti. Karaa biraatiin ammaasis afran qalloo isiniin jaan seenaa bareedduu qabdanii jechuudha insha Allah. Seenaa tana lameenu bakka isiitti qabuu qabnaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Barakallahu fiikum jazakumullahu khairan jaza. Bakka nuuf keessummaan gatteessisa. Goota qaba. Mootummaa gatteessisa akka qilleessi mootummaa ta'an. Mootummaa warra keessa bitee irraa gabbaadha. Warreen gattee keessummaan ta'in keenya irraa alatti akka gabbaatan akka keessummaa teessuma teessuma bareedduu teessiftan. Haa galatoomanii jazakumullahu khairan jaza ammallee waan baana jiran. Teessummaa teenya takbiirtaan simachuu qabna. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Warri dirree dhufe waltajjii lammiidha. Tokkollee hin hafne dirmate lammiisaaf takbiirtaa ja'aati isinii simadha. Takbiirtaa ja'aati isinii simadha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbiir awwadaa is dhufte amboon harargeedha. Kan tokkummaa fedhu fakkeenya godhadha. Qalbii bare qalbii bare qalbii bareedduudhaan isaan nuuf simadha. Qalbii bareedduudhaan isaan nuuf simadha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbiirtaan sheekan keenyaa waa tanaa miti. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Egaa akkana jechaa gara sagantaatti aantu dabarra. Gara sagantaatti aantu dabarraa guyyaan deemu jira waan ta'eef jecha sheekan keenya hanga duraan as jiru asirra yaamnee gara waltajjiidhaa yaamneeti itti qunnaa. Kanatti aansuudhaan sheeka keenya sheeyanas imaama dirree tanaatu asirra dhiyaachuudhaan dhaamsa hawaasaaf dabarsa. Dhaamsa sheeyanas dhaggeeffannee walitti deebina. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ummata keenya garuu dhaamsi keenya hedduu alhamdulillahi kanuma akkanumattuu dhufnee asii wal agarre yeroo duraatiif wal arkuun tunuu kaniifi yakka taate akkasuma duuba har'aan tana Rabbiin akkana waliin nu gahe. Ani wanniin isinii dhaamuu barbaadu nu warri as jiru kun warra ansaaraa jaan warri ansaaraa warra muhaajiraa qubsiisuudha qabaa jan. Namni tokko gaaf tokko jaan ummata islaamaa Saad ibnu Rabii jaaniiti Abdurrahmaan ibna Oofii kajaan muhaajira. Saad kun duuba warra Madiinaadhaati. Duuba isaa kun taajira Madiinaadhaatii jaan. Kanaaf duuba Taajirri Madiinaa kun qabeenya kiyya kana guutuu walqixatti addaa fudhanneeti qabeenyi keenya haa walqixa nuu ta'u. Ta lammaffaa beera lamaan qaba. Beera lamaanirraa takka ta irraa feete siifiin hiikaa jeejaan Saad ibn Rabii ummata Islaamaa. Ummanni warra Ansaaraa kana ta'aniiti lakkii duuba warra si jalaan fudhadhu magaaluma na qajeelchii jeejaan duuba Abdurrahmaan ibn Awfi. Akkasi magaalaan naggadatee tujjaaree duuba obboleessoo eegas nama qubate ta'e lammaffaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lan tanaalul birra hattaa tunfiquu mimmaa tuhibbuuna Rabbiin maal jedha jannatan harka jechuun kun yogguma buute namni tokko Abaa Xalaha Ansaarii jedhanii duuba Abaa Xalahaan maal jedhe ani irra jaalatamaan waan qabeenya kiyyaa ooyiruu tana ooyiruu maqaan siidhaa beeruwaa jettu tan jaamtu tana kannee jejan Rabbi jecha duuba ooyiruun tun masjida bira jirti ummata Islaamaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, falillaahi alhamdu. Akkasumas duuba ummata Islaamaa ooyiruu san Rabbi jecha kannee masnoodha ooyiruun tuni akkasit duuba ooyiruu bishaan qabdu ta'e ergamaan Rabbii ammallee isii keessa seenee bishaan bareedaa irraa dhugu. Kanaaf duuba akkasit duuba kannate yookaan kana ergamaa Rabbii namuma feetee kannii jee ergamaa Rabbii tarakkamnaan nabiin alayhi salaatu wassalaami ammallee bakka feete kanni duuba ammallee eegasi Abaa Xalahaan Dhiifama sagantaa ishee gara muruu kiyyaaf shofeera Shee Jamaalaa jitti wajjin dhufe afandii jaanii asii si barbaadan taakootu jaanii jaaniitii barbaadu jiranii afandii sagalee tana yoo dhageesse akka daftee dhuftu si barbaadan afandii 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 asii si barbaadanii shofeera Shee Jamaalaa jitti wajjin dhufe afandii asii barbaadan taatee kootu jaan. Kanaaf duuba ummata Islaamaa eegasii duuba ilmaan adeerran saatiif kannee jan Abaa Xalahaan sadaqaan ta nama fiitii kannan sawaaba lama qabdi jaan ummata Islaamaa taniifi nama biraatii kannan ammoo takka qabdi. Lammiin lammii hadoodu foon fooniin hadoonne foon karkarrootii jette jan Oromoon dhageessanii. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, falillaahi alhamdu. Kanaafuu obboleeyyan keenya namu warra kiishaa wal dorgomna akka eeguun nu biran kunne anilleen obboleeyyan keenya san gargaaruuf jecha korbeeysa tokkotu maaleeysaan kanneen isiniin jaa duubaan dhaamsa kiyya. Allahu akbar, Allahu akbar. Akkanuma obboleeyyan keenya duuba namu hanga lubbuurraa hanga lukkuutti kuma jenne sanitti dhaamsi kiyyaas kanuma taati qeerransa jennee akkuma duraan beekamnu sanitti arraan tana addunyaa tanarraa tiis akka beekamnu Rabbiilleen akka nu beeku. Kanaaf obboleeyyan kiyya Oromiyaa tanallee Rabbi harka keessanitti haa galchu. Rabbi harka keessanitti haa galchu. Pirezidaantii guddaa san Rabbi nu haa godhu. Lammaa Magarsaa kajan sanillee lammi Magarsaa sababaa isaa sanaan akkana waliin dhufne Taklaayi ministeer Rabbi haa godhu. Aboo Taklaayi ministeer Rabbi haa godhu. Aboo Oromoo gubbaa Rabbi haa godhu. Aboo xilaata keenya gar Rabbi haa godhu. Xilaata keenya ficaa allaatti fe'an talbaana Rabbi haa godhu. Ibidda dhaamee daaraa bubbeen fuutee Rabbi haa godhu. Waan Oromoon tolle dhabama isii haa godhu. Aboo tokko Rabbi nu haa godhu. Warra qalbii waa takka yaadu Rabbi nu haa godhu. Warra waan takka dhaga'u nu haa godhu. Warra ijaanillee waan takka arku Rabbi nu haa godhu. Tokko Rabbi nu haa godhu. Kanaaf dhaamsi qiyyaasuma irrattiin isinirraa babaabbadha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Allahu akbar. Silaa sa'a qabaanne takbiirtaan sheeka kanaa guyyaa guutuu itti ooludha jazaan isaa. Allahu akbar. Allahu akbar. Foon fooniif hin adoonne maali? Gabaabdumatti. Foon karkarrooti. Kanaaf lammiin lammiidhaaf. خلاص إن شاء الله. هاي تول إن شاء الله ولمن خيس ندفني جرن كيسمانس نفتي جرتي ولما قالت إن شاء الله حاسوني خورس كنتا كيسو سلطانه خولما تيفي ويام ويا جراكتني إن شاء الله والنس لا خننو كل ذكاتو لكوهاتو خطاب قبو خغرتك علم اللي قبو yoo irraa gadi yoo xiqqaattee xiqqaattee kasangaa mixiin jalan baane qabu yoo guddatte jechuudha ni rifattanii. Kanaaf namuu if qopheessuun nurra jira inshaallah. Dur sheekootiin akka dhageenyetti hoggaa gorsan zakaas kennaa hogguu ja'an hoggaa zakaan kenname zakaa ifii kennuu osoo hin taane kennaa qofa himanii jechuu dhageenya. Arra ammoo namni jalqaba nama hunda dura kennu akka fakkeenya eeguutti agarretti illee Sheekh Jamaal eeguutu jalqaba raadata kaanee galee arraa sheekni keenya dibicha dibicha moo korbeessa yoo dibicha godhe beektaa jedhu korbeessatu maaleessaan jalqabe. Allahu akbar, Allahu akbar. Kanaaf inshaallah arra isinirraa osoo hin taane sheekootii irraa eegallaa jechuu dubbiin akkasii. Sheekh Jamaal Haaji osoo asii ol hin kaasne dura Sheekh Aliyyi Awwallee ol kaaseetiin achiin booda waan hafes inshaallah itti aanaa isaan gama waltajjiidhaatti afeera. Allahu akbar, takbiir. Sheekh Aliyyi gaanii beeytan amala isaatirraa abbaan waa keesha fidee dhufe waan sijaaraatillee mana galfachuun hin jirtu hoggaanni as bahe tana ni beeytaniimi yoo kan hin beeyne jiraate walumaan laaluuf teenya jechuu inshaallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نوانغوسي أبريم حديقة حمودة حديرة حلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دوبا أبريم كيا بقى الحمد لله ربي guyyaa bareedaa kana waliin nu fidee fuula keessan babbareedaa kana wal nu garsiise. Rabbiin shukriin isaa haa ga'u, galata guddaa galatoomu. Eegasiif warri gartee waan ta'e qindeessillee haa galatooman. Isinillee kaan dhuftan kun aduu hamtuu keessa jirtanii aduu tana duubata aduu guyyaa qiyaamaa duraatti baatan rabbi haa godhu. Akkasuma gartee warra muraada waan baheefis bakkaan ga'e rabbi isin haa godhu. Duuba bakka loon oolanuu faltiidhaan beekan jedhan. Bakka uummanni hayyoonni, aaqiloonni, aalimoonni, ha xiqqaa, ha guddaa, ha dhiiraa dhufee waan guddoo galmeessuudhaan beekamaa warra seenaa jabduu galmeessu rabbi haa godhu. Rabbiin kuni هو الذي أضحك وأبكى. هوبيو دلغان تساد نماز نقفل چیزا نماز نرفت چیزا دوبا رفاتو أما دور رفن نگرگ أما چوت رب نواجه جیرو. الحمد لله ينقنتي قل إفخنا أركتشون ولدفني والأركتشون توكما تنعومون وان نمغم مچیزو يچو. الحمد لله شكري ورغدو رب نواغدو نعماتنا الرتيو شكر قف ربي نتنو دبلا ورا نعماتنا الرشكر ربي نواغدو ورا نعماتنا الرشكر ربي نواغدو ورا نعماتكم ماتنا الرشكر ربي نواغدو. akkasuma rifaatuun dhufte ta lakkaawamtee dhumne tana kanamarraa hiikulleen isaa rakkoo tanallee ummata keenyarraa rabbi haa hiiku. Warra biyyarraa godaane sanillee nuuf haa qubsiisu. Warra beela jiru sanillee nu haa nyaachisu. Warra daaree jiru sanillee nu haa uwwisu. Akkasitti manneen dhabanii fi qabeenya dhaban sanillee bakka rabbi nu haa buusuuf. Duuba ummata keenya wallaahi wanni laaftuun waa aduu keessa isin hin teessiftu. Waan wanni laaftuun dalagaa Dhiiftanii nama yaamsifne. Waa waan laaftuudhaaf dhukkee tana keessa taa'utti hin jirtan. Hadooddiidhaatu isin teessisa. Nama keenyaaf rahamata godhuudhaatu isin teessisa. Duuba rahamata qabeenya keessan hujiidhaan garre jechuudha. Warra akkanumatti hujiidhaan ammallee daranuu mul'isu Rabbi isin haa godhu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akkin hin jiru. Innamaa yarhamu Allaahu min cibaadihi ruhamaa. Rabbiin gabroota isaarraa kan raamata godhuuf. Kan itti gallakkisu. Kan rizqii bal'oo fi imaanallee kennuuf warra namaa rifatu. Warra namaa rifatu Rabbi nu haa godhu. Ummata namaa hadooddu Rabbi nu haa godhu. Wallaahi ijji booche imimmaan hin dhabdu jedhu warri walii hadoode. Warri walii hadoode waliif booyan dhabu jechuudha. Warra walii hadoodu Rabbi nu haa godhu. Warra haala Nabi Muhammadiin wasafamu Rabbi nu haa godhu. Warra haala Nabi Muhammad qabu Rabbi nu haa godhu. Nabi Muhammadiin sallallahu alayhi wa sallam rahamata qabaachuudhaan kan wasafame. بالمؤمنين رؤوف رحيم جل رب سبحانه وتعالى. أبي بكر الصديق رضي الله عنه حال نبي محمد قبضوبة قد خينياس قك حال نبي محمد قبر ربي نواقل وهند خيستو أبان بكي أكما حال نبيتي وصفمتي قد خينياس حال أبي بكريتي وصفمو قبا akkasuma hoggaanii fi Khadiijaa wasafu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkaan fedha jaan akkaan isii jaalata jaan eega isiin duutellee duuba hiriyaasiillee rahimasiillee kan maxxanfata jaan maaliif guyyaa rakkooti bira dhaabbatte nama guyyaa rakkoodhaa nama bira dhaabbate wallaahi hin irraanfatamu gara rabbiittiis hin irraanfatamu gara namaattis galanni hin dhumne sani nabiin sallallahu alaihi wasallam hoggaa gaafatame maaliif akkanatti Khadiijaa tanaaf hadoodda ju'uun bar wakkaanat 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 jedhu akkana naa taate akkana naa taate akkana naa taate jechaati ture duuba wawaasatni bimaalihaa jedhu qabeenya siitiinis na gargaarte rakkoo jiru san na bira dhaabbattee je duuba warra rakkoo ummata keenyaa bira dhaabbatu Rabbi nu haa godhu jecha rakkoo nama mudatte himinsan feesisu wallaahi namoonni beekaasi gurraanis dhaga'ee jira ijaanis arkee jira ummanni keenya ha biyyarraa faca'e kun ha abbaan duraa dhumee jira kan haati duraa duutee jira yataama bakka san jira jechuudha kan qabeenya meeqaatam dhabee jira kan harka isaa dhabee jira miila isaa dhabee jira arraba isaa dhabee jira hayaata hormaataa dhabee jira duuba tuni wallaahi waan nama hadoochuu bira kutee bakka zaata if kennan bakka ga'ee jira jechuudha duuba namni rakkoo tanaaf hin adoonne waa namaa miti jechuudha akkuma ammaa dura jedhamee wanni nu eeggata waan guddoon nurraa eeggata obboleeyyan kiyya hammaa duraatiin tuttuqaa jiran hammaa boodaalleen tuttuqaatii jiranii obboleeyyan keenya namni guyyaa qiyaamaa caayaan ifirra qabaa fedhe namni guyyaa caayaa ifirra qabaa fedhe waan kennu haa guddisuu jedhan nabiin sallallahu alaihi wasallam kulliin namaa guyyaa qiyaamaa caayaa sadaqaasaa jalatti haa jedhuba namni aduu guyyaa qiyaamaa irraa caayaa ofirra qabu hin feene ni jira ni jira duuba mee aduun guyyaa qiyaamaadhaa sun urkaan siidhaa hanqam takka jabdu nama urkisiiftee urkaan siidhaa amna amma 72 keessa gad deemti urkaa sanirraa waan arra kennattee caayaa namarraa ta'a jedhan duuba saniifuu warri caayaa guyyaa qiyaamaa niin dhaabbadhaa jettu mee qubaan garsiisi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Caayaa guyyaa qiyaamaa rabbi isinirraa qabu. Caayaa guyyaa qiyaamaa rabbi isinirraa qabu. Aduu guyyaa qiyaamaa irraa qabu. Caayaa guyyaa qiyaamaa dhaabbachuu wajjin ammallee Asbaaba jannataati. Sababaattiin jannata seenan jiru. Waan tokko namtittiin badii dalagdan. Sababa saree takka bishaan obaasuutiin jannata seentu jira. Namni jannata seenuu feene ni jira ree. Namni jannataaf hin dadhabne ni jira. Hin jiru haa. Wallaahi warra jannataaf dhabbatu Rabbi nu haa godhu. Warra jannataaf jecha wal dorgomu Rabbi nu haa godhu. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Duuba obboleeyyan kiyya kishifii salaata duraa tana keessatti waan isin wal dorgomtan laalleeti sa'aa galgalaatti hoggaa kana yaane amma walakkaa kanarraa qabnee hoggaa hirmaannaa teenyatti fuune hanga galgalaatti yoo Rabbi fedhee aanaa cufa kan wal dorgomnaan jedhan araddaan araddaan wal dorgomti ka jedhan cinaa ni dhaabbanna. Duuba yoo birallee kutuu baane biran kun nuu qayransa aboo araddaa biraa bira ni kunna mee namni ni kuta jettu kuma baasi gaamee. Allahu akbar. Haya, mee takka kiisaanis gara keenya kaa mee kadura kiisaanis as ta'u laalleeti hawahiinis ta'u laallee akkasitti ni kaatanii beeyna. Mee kadura baasu man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruu jee nabiin. Namni waan gaarii takka dura dagale mee Khadiir Aliyyi. Allahu akbar. Aboo Khadiir Aliyyi Rabbi nu haa milkeessu. 500 nu arjoome Rabbi duniyaa akiraatti haa kennuuf. Rizqii guddoo Rabbi haa badhaasu. Imaana guddaa illee Rabbi haa kennuuf. Allahu akbar. Aboo jannata ni barfeeta wallaahi dhugaadhaan. Aboo adeeroon 200 kanneen Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Aboo abbaa ayyaansaadhaa 200 nu arjoome walaakin kishifii duraatti jennee beekma. Hoggaa orma keenyatti naqatee mirqaane. Hoggaa hulaa arjummaadhaa sun itti banatan. Mahammad Hassan 200 nu arjooman Rabbitti haa arjoomu. Aboo lammii isaatiif ni rifataa. Aboo lammii teessaniif ni rifatan. Warra waan qabu darbatu Rabbi nu haa godhu. Aboo cufuma namaa kennateetu Rabbitti haa kennu. Abdulaziz keenya 100 nuu kennee warra waa kennatu. Aboo laal Rabbi isinii harkaa beeka. Laal kan namni isiniin arkinis Rabbi isinii harka. Rabbi isinii arguun feetanii. Aboo Rabbi isinii arguun feetan ka. Aboo xixiqqoo xixiqqoo miti xixiqqoo Rabbi isinirraa qabu. Duuba saabaan akkuma obboleessi keenya jirutti. Haya, ini maqaan keenya. Jamaali Abdumaalik. Jabale. Aboo akka gaaraa jechuu barra. Aboo khayrii ka gaaraa fide. Sadaqaan isaa takka gaaraati. Arshii kuma nu arjoome. Allahu akbar. Aboo rizqii guddoo Rabbitti haa arjoomu. Imaana guddaa Rabbi haa kennu. Rizqii bal'oo Rabbi haa kennu. Muhammad Musee 200 nu arjoome Rabbitti haa arjoomu. Aboo Rabbi dheeraa isaa haa kennu. Abdulaziz keenya Mumma Wadaay aboo qarshii 200 nu arjoome Rabbitti haa arjoomu. Waan guddoo Rabbi haa kennuuf. Laal kariiraa qabdanii sis tuffatinaati facaasaa ofirraayi. Rabbi isin haa milkeessu. Allahu akbar. Amma Muhammad Wadaa qarshii 150 nu arjoome Rabbitti haa arjoomu. Rizqii guddoo Rabbi haa kennuuf. Allahu akbar. Abdusalaam. Arshii 100 nu arjoome. Wayi kan barataan 100 kenne kun ormi galti waa kumaa fi kuma lamaa. Arshii warri sangaas ta'uu kana dhufa. Diinee shaamii qarshii 200 Rabbitti haa kennu. Ammoo kaa waan guddoo kanaadha sangaas kana kennitan. Guddaan kana jira. Baaraddiin Haaruun qarshii 200 nu arjoome. Rabbitti haa arjoomu. Aboo imaana guddaa Rabbi haa kennuuf. Rabbi imaana guddaa haa kennuuf. Aboo rizqii guddoo Rabbi isinitti haa kennu. Shamsaddiin Abdurrahmaan 200 nu arjoome. Rabbitti haa arjoomu. Aboo ormanni keenya facaase birraayi. Aboo Rabbi isinitti haa facaasu. Rahmata isaarraa isinitti haa facaasu. Aboo sheeknaa seenuu bilchiin hanquftii gartee bitaa galaanaa jedhanii. Aboo sheeka keenyaas Rabbi haa milkeessu. Mee hasaa hasaa. Allahu akbar. Aboo ormi keenya adeero. Amma muummee 100 arjoome 700 nu arjoome Rabbi isaatti haa kennu. Aboo araddaan eeguudhaa isin gargaaru jirtii qeerransi maal eegdanii kan nuti 700 kennine yesin jirtii. Naasiree daawweedhaa qarshii 100 Rabbitti haa kennu. Aboo Rabbi haa arjoomu. Seefuddiin Mahamad Ali. Qarshii 300 nu arjoome Rabbitti haa arjoomu. Aboo deeraa isaa Rabbi haa banuuf. Aboo qeerransi lakkiin dorgomnaan dhuguma ammaa dura inuu gariin hin dhufne malee kunis achi eegaa si duraa cufa odoon guutame. Ormi miliyoonaan lakkaa'u deema. Abdii muummee Abdullee 500. Aboo rabbitti haa kennu. Rabbitti haa arjoomu. Aboo gaa waan waan guuttanii. Faisal Bakar Ahmadii Faisal Bakar Ahmadii qarshii 100. Aboo rabbitti haa arjoomu. Rabbitti haa arjoomu. Ormi keenya ammaa dura dhufne fakkaatti. Akkasitti duuba caayaa keessa jiru. Selfii seeranii jiranii. Abdulaziz Abdulaziz Shaabii Abdulaziz Abdulaziz Shaabii qarshii 500. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rabbi dacha dachaan itti haa guutu. Akkuma inni gartee dhibba dhibbaan lakkaa'ee kan dhibbaa rabbi irraa haa qabu. Milkii duniyaa kana rabbi haa kennu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Qarshii 500. Baarii muummee qarshii 100 rabbi itti haa arjoomu. الله أكبر بارك الله فيك بارك الله فيك. قلبي قطع عادي. رزق ربي نغني بودا سنغان كنا نبي أبودا تيني warra sagantaa keessa isinii ibsee hanga narra isin Muhammad Yusuf Hassan. Allahu Akbar. Muhammad Yusuf Hassan. Muhammad Yusuf Hassan qarshii 200 rabbitti haa arjoomu. Maqaa kadhama dama dama. Haadha Riyaadii Muhammad Jundi. Haadha Riyaadii Muhammad Jundi. Allahu Akbar. Qarshii 500 nu arjoomte. 500 nu arjoomte. Allahu Akbar. Rizqii guutuu rabbitti haa kennu. Allahu Akbar. Indii Muhammad Yusuf 200 kan isa rabbi si haa kennu. Indii Musaa Indii Musaa Dubeeri Abdullahi Boru qarshii 500 nu kenne. Allahu Akbar. Aboo rabbitti haa arjoomu. Rabbitti haa arjoomu. Dubeeri Abdullahi Boru 500 nu kenne. Allahu Akbar. ربي هارزق ربي جمال جبرو قرشي وغني الله أكبر جمال جبرو الله أكبر جمال جبرو ربي تاغن warra sagantaatti haa oofuu aboo nuti ka isin hin jenne lammiidha hadooduu dhugumaan itti jirtaniiti rabbi isin haa milkeessu walii galatti du'aa isin goona warri waan aboo laal warri sangaa fi gaalaa fi makiinaa fi waan adda addaatiin gargaarus ni jira aboo rabbi warra qubsiisu isin haa godhu duraa ummata keenya rabbi isin haa milkeessu oodhaa warra sagantaatti dabarsaa abootti fufa salaamu alaikum warahmatullahi. Allahu Akbar. Jamaal Jibro. Jamaal Jibro arda qeerransarraa qarshii 1000 kennee jira. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Inshallah. Mee jajjabaadhaa eeguun guyyaa dhiyoo tanaa hanqanumaa ni eegne jechuu barbaadeeti dibicha as baasuudhaaf. Mee warra jibootaallee inshallah takkaa lama keessa buufadha. Baarakallah. Inshallah gurguddoo isinitti haa kennu. Kennaa Muummee Bakar Ahmadii qarshii 550. Muummee Bakar Ahmadii qarshii 550 kenne. Dorgommiin tanaanii miti jajjabaadhaa. Maasha Allah. Jajjabaadhaa jajjabaadhaa. Ayyee. Abdulkarim Ibrahim Haji 100 nu arjoo. Abdulkarim Ibrahim Haji qarshii 100 arjoome. Maasha Allah itti haa kennu. Gurguddoo isinitti haa kennu. جزاكم الله خير الجزاء حياكم الله فيادا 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 لمي لمي لا صوت الا لنا شامي عم يوسف بشر ارجومي غدو اتهاكن ما شاء الله. عبد الرحمن مومي قرشي بلام عبد الرحمن مومي عبد الله ان شاء الله كنا رحمن سنتاخن ابو تل سنتاخن ناجو مومي قرشي ها انت محمد قرشي بشري ما شاء الله عبد مومي شنتم ما شاء الله غربتو سنتاخن والسياسه ان شاء الله ربي ساعتايسو زبيري ان شاء الله ما شاء الله جمال جمالس Wallee ol keeyyattanii seeganaadha. Inshaallah. Mustafaa Muummee. Oduun akkana waan haasoytu. Maashaallah. Qarshii 100 Mustafaa Muummee arjooye. Gurguddoo itti haa kennu. Maashaallah. Abdii Musee qarshii 200. Maashaallah. Toofiq Jindee 100. Qarshii 100 arjoome. Maashaallah Toofiqeen. Baarii Abdoo. Baarii Abdootis qarshii 100. Kennadhaa isinitti haa kennu maashaallah. Olee Saamii Rahmaan isinitti haa kennu. Anfiq yunfaq alayka jedha. Inshaallah. Egaa guyyaan har'aan tanaa sagantaan jirtu sagantama lammiin lammii fi jettuudhaan. Rabbi isinirra haa jaalatu. Kana qullee miti uffatas ni barbaachisa. Namni Rabbi laaffiseef jechuudha. Namuu waan qabdan arjoomtan. Huccuus kennuun ni danda'ama. Inshaallah gurguddoo gartee Rabbil Aalamiinni faaya jannataa Rabbi isin haa uffisu. Inshaallah. Hayyee. Allahu Akbar. Jaafar Naadii. Jaafar Naadii. Jaafar Naadiitis qarshii 400 arjoome. Maashaallah. Itti gaafatamaan qeerrootis shaamiza ifirraa baasee kenne maashaallah. Aboo faaya jannataa Rabbi isaa uffisu. Faaya jannataa isaa uffisu. Allahu Akbar illee dadhabdanii isa. Allahu Akbar. Ooyi maatiin teessanii olaa hima. Amiin isin jettan. Allahu Akbar isin jettan maal jechuu keessa. Allahu Akbar. Rasuula kii yoo dhageessanii irra bakilli namaa nama du'aa itti ni gartee du'u dhumuu jedha. Amiin. Maashaallah. Tokkos qabisa kenne Rabbitti haa kennu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Karaa hawwaniitii fi shamarraniitii sossiin insha Allahu ta'ala itti fufuu qabdi. Maashaallah. Namni har'a waan kennine guyyaa waa kennuu hin qabu. Guyyaan guyyaa kanarra bareedaan jiru. Rahmaan gartee insha Allahu ta'ala dirree tanatti maqaa bareedaa kanaan waliin nu qabuun waan gaariidha. Maashaallah. Maqaa eenyuun? Dursaa Muummee Ahmadee. Inshaallah. Dursaa Muummee Ahmadee. Dursaa Muummee Ahmadeetis qarshii. Dursaan 50 argame. Maashaallah. Qarshii 100 kenne. Tokko suuquu kenne. Maashaallah. Amiin qarshii 500 argame. Aboo guutuu itti haa kennu. Kennadha maashaallah. Isin haa jaalatu. Ahmaddiin Mamma Yuusufis qarshii 50. Samal Salam Naadii qarshii 100. Maashaallah. Ayyuub Bakaris qarshii 100. Abbaa Mahammad. Abbaa Mahammad qarshii 200 kenne. Maashaallah. Kennadha isinitti haa kennu. Mucaan xiqqaan tokkos. Mucaan xiqqaan tokko qarshii 10 kenne. Maashaallah mucaan tokkos uffata kenne Rabbi faaya jannataa isaa uffisu. Tokkos qarshii 100 arjoome. Maashaallah abbaa wardiidha qarshii 100 arjoome. Maashaallah fayyaa godhu. Inshaallah dubartiin sii taharaa tokko arjoomte faaya jannataa Rabbi si haa uffisu. Qarshii 10 ta'e arjoome. Maashaallah milkeessa Rabbi sin haa milkeessu. Shaamizaa fi qarshii 50 arjoome. Maashaallah ibsaan. Aboo faaya jannataa isaa uffisu. Jamaal Bakar. Jamaal Bakar qarshii 100 arjoome. Maashaallah kana hayyaakum. Dubartii kana iskiraabana. Dubartii iskiraabana maashaallah. Mustafa Maayaa qarshii 5 arjoome. Maashaallah. Haawwan kana iskiraabana hojjetan. Ibsaa Qaasimis qarshii 5. Maashaallah tokkos qarshii 200. Abdii Ahmad Muummee qarshii 200. Gartee qarshii 10 arjoome. Taatee Abdii maashaallah. Abdii Ayyuub Maris qarshii 20. Alkhayri takkas qarshii 10. Maashaallah. Isinitti haa kennu. Guddoo Rabbil Aalamiin. Maashaallahu kana hayyaakum. Mahammad Ibrahim. Mahammad Ibrahim qarshii 50. Samiiraan qarshii 10. Abdii Muummee. Maashaallah. Hussein Ahmad Umar. Maashaallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Qeerroon afran afran qalloo sangaa 3 arjoomne jedhan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aboo qeerroon afran qarootuun qeerroo seenaa qabdu. Sangaa sadi arjoomne jedhan Allahu Akbar. Aboo kennaadhuma hin qabu Rabbi isaanitti haa kennu. Amiin hin jettaniif. Aboo kennaadhuma hin qabne Rahmaan isaanitti haa kennu. Kennaadhuma hin qabne Rabbi isaanitti haa kennu. Rahmaan nama rahima maxxanfate rahmata kiyyattiin maxxanfadha jee Rabbiin isaan haa maxxanfatu. Warra rahmata isaatti maxxanfate Rabbi haa taayisu. Qeerroon afran qalloo sangaa 300 kennan sangaa 3 kennan jechuudha. Khabiraat isaa booda sangoota as baatan baarakallah. Maasha Allah sheekni keenya Sheekh Muhammad Khaliif. Sheekh keessa ta'uu ni beektaniimi. Abbaa majlisaa insha Allah sangaa tokko arjoome jee Allahu Akbar. Allahu Akbar. Seenaa babbareedduu akkanaa tana galmeessuudha sheekaan kenna insha Allah. Rabbi itti haa kennu. Rabbi itti haa kennu. Rabbi itti haa kennu. Sheekh Muhammad Khaliif sangaa tokko arjoome Allahu Akbar. Qeerroon ganda madaayis jibicha tokko kennama wadaayoodha. Qeerroon ganda wadaayootis jibicha tokko arjoomne jaan Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aboo Rahmaan isaan haa milkeessu. Maasha Allah as baasaa sangaa bakka jiru baarakallah kennadha. Rahmaan isinitti haa kennu. Guyyaan akka guyyaa kanaa bareedaan jiru. Iftuu Yuunis Waaree qarshii 100. Baaraddin Abdullaa qarshii 100. Hussein Ahmad Ibrahim qarshii 100. Qarshii 100. Hussein Ahmad Ibrahim. Hussein Ahmad Imar qarshii 100. Naadii Bakar Ahmadii qarshii 200. Naadii Ahmad Bakarii qarshii 200. Musa Ahmad. Musa Ahmad qarshii 300. Alkhair qarshii 10 maasha Allah. Ahmad Sham qarshii 100. Abdi Shitto qarshii 100 maasha Allah. Jazakumullah. Sinna rahmat Mucaan tokkos waan hin qaburraa jee mucaan tokkos qabattoo isaa maasha Allah qabattoo isaa ifirraa baasee kenne Allahu Akbar. Namni waan qabdan kennuu jirtan jechuudha. Dorgommiin itti fufti insha Allah. Leencoo Abdii Muummee. Leencoo Abdii Muummee qarshii 10 arjoome maasha Allah. Kenna Rahmaan isinitti haa kennu. Maasha Allah kaana hayyaakum Allah. Musaa Ahmad Sham. Ballisaa Mahmad Hussein qarshii 10. Musaa Ahmad Sham. Musaa Ahmad Shaamis qarshii 10. Aboo Rabbi isaanitti haa kennu. Haafizal Quraan isaan haa taayisu. Ayyee maasha Allah. Kumaan qarshii 10. Jamaal Mahmad Bakar 100. Jamaal Mahmad Bakar qarshii 100. Yaziid Ahmad Shaamis. Yaziid Ahmad Sham qarshii 10. Marwaan Musee Risaan qarshii 20. Maasha Allah. Haadha Mahmad Haadha Mahmad Abdullaa. Abdallaa qarshii 5 haaree bitee fittee akkumas qarshiis insha Allah. 2 3 4 5 qarshii 50. Qarshii 50 fi 5 fittee faaya jannata Rabbi si haa uffisu maasha Allah. Alkhayriin tokkos Abbaa Musaa. Abbaa Musaa Gadaa qarshii. Abbaa Musaa Abbaa Gadaa Qeerransaa. Abbaa Gadaa Qeerransaa qarshii 100. Maasha Allah. Kennadha isinitti haa kennu. Jazaakumullahu khairal jazaa. Waan ajaa'ibaati maasha Allah. Duulaa Abbaa. Tumaalessaaf hoolaan agarreen qabna. Duulaa qarshii 5 insha Allah. Keessa buufadha. Alkhayri tokkos qarshii 50. Biiftuu Duulaa Abbaas qarshii 5. Biiftuu Jawaar. Biiftuu Jawaar qarshii 50. Muwaazii Abbaas Yaadii. Qarshii 50. Muwaazii Abbaas. Najiib Abdul Muhammad qarshii 10. Baarakallah baarakallah. Jazakumullah. Rabbi aboo rabbal aalamiin isin haa gammachiisu. Qeerransa dhugaa san Rabbi isin haa taayisu. Qeerransi duraanuu qeerransuma insha Allah amala insha Allah. Jabaadha. Fayyaa ta'a fayyaa ta'a. Rahmaan isin irra haa jaalatu. Abbaa Jamaal Mahmad Abbaa Hasan. Jamaal Mahmad Hasan qarshii 50. Addaan hin dhaabina. Abdallaa Ahmadee. Abdallah Ahmadee qarshii 400 maasha Allah guddoo itti haa kennu. Jazakumullah. Abbaan Mahmad. Lammii Abbaan Mahmad lammiin lammii fidee qarshii 50 arjoome gurguddoo itti haa kennu. Insha Allah dhaamsa gabaabaa tokko jira. Salaanni fardiin Rabbi illee dhuftee jirti. Har'a jammii goonaa jedhan. Hin taane laaqanas jammii goona. Salaata kulliin. Laaqanas Abbaa Mustafaa Muummee. Abbaa Mustafaa Muummee Qarshii 80 fi 90. Qarshii 90 arjoome itti haa kennu Rahmaan gurguddoo itti haa kennu maasha Allah. Itti haa kennu. Gurguddoo Rabbi itti haa kennu. Alkhayri tokkos qarshii 50 arjoome. Kennadha Rahmaan isinitti haa kennu. Namoonni daawaa godhuudhaa jiranis as keessa ni jiran insha Allah ka Jamalaa Jifaar as keessa jiran. Yoo daawwaa deebina inshallah amma amma Khalid Abdi Mamma Yusuf qarshii 10 arjoome maashaallah akka ol yaa'u kana keessummeessinee inshallah Abdi Ibro Bakaris qarshii 200 arjoome Abdi Mamma Yusuf Abdi Mamma Yusuf qarshii 100 Aboo itti hafe arra keessa waan nagaa shakkiin galuun qabna Abdallah Muhammad Ibro qarshii 50 Abdallah Muhammadoo maashaallah hamaqaan dogongora ta'es akkasuma qabadha waan qabu Rabbi nu maqaa isin dhawuu jira malaayikaa Rabbi maqaa isin dhawuu jira alkhayri tokkos inshaa qarshii 20 arjoome abbaan Haji Amin inshallah inshallah ganaadha kennan akkan quba qabutti itti deebinaa hanga ammaa sangaalleen kenname as dhiyeessinee isla as dhadhaabdanii bareeda ture dhiboonni as dhiyaatu abbaa raddaat maashaallah qarshii 6440 maallaqni kun maallaqa uummataati. Bakki inni guuramee fi bakka uummataa kanaaf waan ta'eef egaa sitti dhaabbachaa inshallah asitti kaayu maallaqni kun maallaqa uummataati uummata gurraatiin tufin maallaqni kun maallaqa uummataati qarshii 6440. Kanaaf lammii buqqaate waan gargaaruudhaa guurameef jecha amma kunis asinis eegalamnaan aradduma teenya keessatti argamu jeeti anis kanin asitti dhiyeesse. Kanaaf namni dhabdan lammii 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 bira waan hin qabneef bakka jirtu haa sootu tattaafadha hanga isaan qubatanitti jala jirraa waliin jirraa itti jirre. Inshallah Muummee Ahmad Imar qarshii 1000 kenne. Inshallah abbaan Aradaatis qarshii 6000 waan duraa walii qabe kenne aboo guutuu rabbi taate. Maashaallah. Muummee Muummee Abdullah Ismaan Muummee Abdullah Ismaan Muummee Ahmad Imar qarshii 1000 kenne aboo guutuu rabbi taate. Abbaa keenya kana rabbi taate. Guutuu rabbi taate. Aboo talumaan qabna rabbi taate. Ummata keenya kana rabbil aalamiin ni keessa gubbaa isaanii rabbi haa jaaru. Aboo tokkummaa rabbi haa jaaru. Maashaallah Muummee Abdullah Usmaan qarshii 100 Abbaa Kadir Muummee qarshii 200 Mama Abdi Mama Musa qarshii 100 Abdurrahman Musa qarshii 100 inshallah Muhammad Ahmad qarshii 200 Adam Umar qarshii 50 aboo guutuu isinitti haasan maashaallah akka ajaa'ibaa kennachuu jirtan jajjabaadha. Ayyee waan xiqqashe inshallah harka qabattane Bilaalee Ahmad Yusuf Bilaalee Ahmad Yusuf qarshii 5 lafan buutu lafeerra buutu inshallah kennadha ni turtan inshallah taala sagantaa walitti dhaabbachuu jirti Abdi Abdullah Musa warri sangootaatti biyyeessaa jawar dhibootaan Abdi Abdullah Musa Abdi Abdullah Muummee qarshii 100 Musa Abdi Abdullah Musa maashaallah Burqaa Muhammad Yusuf qarshii 5 maashaallah jazakumullahu khairan jazaa Hoggutan kan imaajiin buusin teenya uwwitee jirti harkuma nu akka qabattan isin gaafanna maaliif keessummaa iddoo as keessaa qabna keessummaa tana geggeessine sagantaa buusii bal'oo deemna nu duraa fi nararsina caayaa diimeessine maallaqa kennine keeshani jirtan qeerransi leenca ta'uusaa agarsiisee jira. Arraaboota qeerransaa miti isin leenca isin hin jenna eeguunis nan dhageenyee bokkifteetti qeerransi an qeerransaa miti leencaan hin bokkisa jaa arra dirreen tana dirri kana qabsoo arra wallaallaa lammiidhaaf eenyu akka irra dirmatu. Kanatti aansuudhaan inshallah kanatti aansuudhaan sagantaa meeqa nu ta'a? Bismillahirrahmanirrahim. Obboleen keenya yeroo takka inshallah salaata jamiin jennee jirra waan ta'eef qoree keessummeessuu tokko dhageessan inshallah warri iddoo kana jiran maagantaa maamasa kana gadhiisaa nama Abdallah Muhammad qarshii 20 Marwaan qarshii 50 Marwaan qarshii 50 Hamid qarshii 40. Hamid qarshii 40. Abdallaa Bayyaan qarshii 100. Abdallaa Bayyaan qarshii 100. Mahamad Ammee qarshii 200. Mahamad Ammee qarshii 200. Abdii Adam Bayyaan qarshii 100. Abdii Adam Bayyaan qarshii 100. Allahu Akbar. Mahamad Umar Abbaa Abdii Mahamad Umar qarshii 100. Abbaa Abdii Mahamad Umar qarshii 100. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tole inshallah. بريش المغايرة خلاص ترتك إن شاء الله شيخ جمال علي يجلس باس مدينة شيخ جمال هاجي يجلس باس مدينة إن شاء الله سجلني دي سجلني السلام عليكم. السلام عليكم. شيخ جمال هاجي سيمباسا هاجي الجابك مي وري جمال إن شاء الله وري جمال شيخ جمال جكر فلي بيدني سغلي تك انا بدو ما كتر جزاكم الله خيرا. او غدك ابو سري استم يو استم له شيخ سيمبام سغلي دي سنتك غوتني سباب الله دوران كتاب ربي رجيه بچاتما ارجونا تام سبريدار كاكبا شيخ خينج رجيه فني ولي ديبنا استنيمي ولا جينامي أودا يا قاتي باتي كتامورته داموتا فينكله نيجد أجته ما برجاني سلامتا غنيته أفرانك الله غيست بجنو فركمته أفرانك الله غيست بجنو فركمته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. شيخ جمال فدا ميمي قفتني إسنون دنوتو شيخ مساعد عبدني وني إسام فدا وني إسام فدا تكبير تاتي سني وني إسام فدا تكبير تاتي سني. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. سلام هو تكبير تاتي شيخ الله أكبر الله أكبر الله أكبر. تكبيرتان تكبيرتان تبراتي ملين تشيخ جمال جميع يكون إن شاء الله يه الدمي سوني دندن. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد فيا عباد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فحياكم الله وبارك فيكم وجعل مأوايا ومأواكم في جنة الفردوس آمين يا رب العالمين. obboleeyyan kiyya teessoo kanatti teenye tana teessoo guyyaa qiyaamaadhaatiif wabiin nu taatu rabbi nu haa godhu. Aduu irraa aduu guyyaa qiyaamaadhaatiif wabii taatu rabbi nu haa godhu. Alhamdulillah egaa guyyaan irraa kuni waa lamaan irra wal qabame. Waa lamaan wal qabama wanni lamaan takka gadda takka immoo gammachuu. ربي سبحانه وتعالى قرآن ساخيز تكوني في دبته واحد دورا جراج تيزن خيري داف تيزن تبوت تسيرا شري دا واحد دورا جراج موت دورا خنا تجمدن تدورا خنا رارفتن تبوت تسيرا خيري دا تي جراج ولرنو قبمته mee haasawa dhiisaa isin wal dura wal tattaa'uudhaa gaarii mee warri dhaabbatu kun warri dhaabbatu kun warri nama kadda warri dhaabbatus nama dura namni ijaan wal dubbachuu fadha mee dhaggeeffadhaa obboleeyyan kiyya amriin dubbii teenyaa wanni isiin fakkaattu gurbaa tokkootu jaan baroomsa fixatee oguu baroomsa fixatee biyya biraatitti hojii eegaluudhaa deema. Maal janiin yoonii fi borutti asin dhihaachuu baatte hojii hin harkattuu janiin biyya biraat deemuudhaa deema xayyaaraan. Ka'ee barummaa san arra deemuudhaaf deema tikeeta muratee waa hunda qophaa'ee salaanni asiriidhaatti azaaname. If gaafate duuba laata salaata asiriidhaa kana Jam'aadhaa wajjiniin salaatamu nin dhiisa isa qabdi jechuu qabnaan aboo duniyaa tanaa je'ee hireen tuni arra boodan deebituu beek hiree tanaa je'ee salaata jamaadhaan dhiisu je'ee iqaamnaan ka xayyaarri ka'uudhaaf dhiyaate kara salaata kute jechuu hoggu saffii duraas imaama boodaan dhaabbatee Allahu akbar jee xayyaarri samii keessa kute hoggu dhufu dirreen qullaa gandii isa gaggeesse nama biyya alaa nama gaggeessu ni beektanii miree wadaaja godhanii eebbisa godhanii waa nyaatanii waa dhuganii nama gaggeessanii mi warri isa gaggeesse gaalaa larra kutee janiiti gammachuurra jiranii osoo uummanni san wal faana mana isaaniitiin yaa'in firraa mana deebi'e jechuudha. Achi qalbii cabanii hiraaree mana zaawiyyaa keessa seenee rimootii fudhatee televizyiina diish aljaziiraa kana jala taa'ee jira. Caajil jette jee aljaziiraan obbuu oduu haaree hafettu caajil jetti. Oduu amma nu dhaqqabde oduu hatattamaa tajaansan. Oduu amma nu dhaqqabdeetti. Keessummoota keenya nu gatteessa Allahu akbar. Allahu akbar. Akkasitti duuba oduu haaree jette dhagi'a oduu hatattamaa jette. Xayyaarri gabatee lakkoofsi isaa akkanaa fi akkanaa hadirree xayyaaraa keessaa yeroo akkanaa fi akkanaa badali'ee amma bahara gubbaadhatti gubatee namni isii keessa jiru hundi isa keessa jiru hundi dhumee jette duuba. Warri duraan gammachuu akka ta'uu dhabe ka duraan isa gaggeesse inninis warra du'e keessa jiru jiraachuun oolu jedhanii firri isaa hundi booyaa dhufan. Warri buluu isaan dhagahin warri xayyaarri keessaa isaan duraa kutuun dhagahin booyaa dhufan. Namni hundinuu har'a gurbaa warra abaluu kan nuti gaggeessine san du'umaaf gaggeessine dhiiroo rabbiin keenya du'aayii teenya akkamiin nurraan dhaga'inii har'a akkas godhe jechaa dhufan warri quban qabne hundi. Hoggaan ifi dhufe kunoo rabbiin isa baafate za'uma takka dura gaddeeti za'aa takka booda gammadee gammachuu teenyaas takkasii rabbi nu haa godhu. Ee hallayyaa nuu qotamtee fi hillima nutti hidhame rabbiin abbaadhat deebisee akka gurbaa san baasetti rabbiin nu haa baasu. Seenaan akkanaa lakkoolee osoo ni himna jenne lakkaawamteen dhumtuu beeka. ربي وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها نعمة ربي لكوين بدون دندنيو سنيف دوبا أدو بيالا تدوكن وتدبر تسنيس ربي باسي اسمه غنا أدو سنيس تنوما خبكتنا دفودامتي dhaabbachuudhaa miti wal keessa deemuunuu yakkaa walitti dhufanii waan takka wal mari'achuu yakkaatis waa ama 10 jenneen dabarsine yoo taate baatii 10 jennee dabarsine rabbiin furmaata waa hundaa ammallee dabalee rabbi nu haa agarsiisu. Obboleeyyan kiyya dhaloonni addunyaa tanarratti shanyummaadhaaf jecha miidhame ummata Oromoo kana dura ni jira beeka. Laallaan maaliif dhaloota kanarraa dhalatan ummata kanarraa dhalatan jechuudhaan dhaloota qofaan namni adabame ka qixaaxame kanurra hamaadhaatiin ture bani Israa'el. Bani Israa'el seerarra baaseeti Fir'aawna badii takkaan maletti namnummaan dhalatu haa qalamuu jedheetti murteessee boodarra immoo seera san fooyyeessan jedhe akkam jedhiin fooyyeessan. Aboo namaa dhuma firraa dhiirtummaan haa qalamtu malee dhalaan haa dhiifamtu jedhii achi booda ammas dhalaa qalanii jee intala dubraa dhalaa dhiisanii inta gurbaa derderaa gurbaa dhiiraa kan dhalate qalan jedhe. Kana amma meeqa qalanii qalaniitimmas teessoo godhanii seera fooyyeessina jedhan jemmas. Aboo namaa dhuma namaa dhabama ama tokko haa qallu ama tokko haa dhiifnu jedhan jedhe. Laan sadarkaa keessa dabran duraan wanni bani Israa'el ta'e namnummaan dhalate hundi haa dhumu jedhan. Kana deemanii deemaniiti firraa namni firraa shakkinu dhiira waan ta'eef jecha ijoollee dhalaadhaa haa dhiifnu Dhiira haa fillu ijaan lama kana deemanii turaniiti boodarra seera ta'anii fooyyeessanii maal godhan ama tokko haa qalamu ama tokko haa dhiifamu ijaan jechuudha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aboolaan rifeensa isaa lakkaawamee ni dhuma. Rifeensi isaa wayii lakkaawamee dhuma. Aboo ajaja lakkoo isa hamma rifeensa isaa kanarratti toltuu addunyaa karaa Rabbi haa qaqqabuuf. Aboo ba'aa jala fide. Qoonqoosaati moo maali? Uffata jannataa, uffata imaana Rabbi isaa ooffisu. Aboo Rabbi isin haa ooffisu. Kanneen biddan kabiraatis hedduudhaan jira. Yaaboo anuma ajaa'iba takkaatu karaa addaalee teessanii kanaa deema. Reebus waan ajaa'iba tokko dhimmoota wal ga'ii isin wajjin godhe. Aboo wal ga'ii keessaa takka Rabbiin maleekaa ergee Rabbi isin haa godhu. Maleekaa ergee Rabbi isin haa godhu. Obboleeyyan keenya wayyaa irraa gammachuu waan qabaan seenaa. Yeroo ganda boruu jennu yaaboo warra arraa fi boruu sitti tolte Rabbi isaan haa godhu. Akkasitti duuba wanni niin jechuu barbaade gaa du'aa'inii fi hundi obboleeyyan keenyaas nu booda jiranii wanni har'a teenyuuf tuni reefu ulamaa'in teenya akkam jedhii dubbatan sadaqaan bakka lama qoodamtii jedhii dubbatanii beeka. Wanni har'aa tun qabsoodhaas sadaqaadhaa miti akkasii quba qabaadha. Dhoortoo isin kadhachuudhatti hin jirru. Dirqama amantii teessanii, dirqama lammummaadha, dirqama namummaadha. Laal inaawaa kalammii biraallee yoon fi jiraate jechuudha. Namummaa ni qaba dirqama namummaadhaati jechuudha. Saniif duuba if godha. Wallaahi nama tokko dirree dawaa kan akka dheenee laallettiin jara keessaa haaseesse. Akkatti keessuun hogguunii fi na hime wallaahi hedduu na dhageeme laal akkini jee. Naara fuudha jiru dhufanii na kaasan wal ga'iidhaa jira jedhanii jee. Martoo qofaan hidhadhee dhiisii as deebitaa yaaduma xiqqaa tokko jira hoonnaan jedhiitiin tishartii malee kaniin shamisa hin fudhatin jee dawwalleedhatti. Tishartii malee shamisa kaniin hin fudhatin guyyaadha. Dachiin fi buni oowwitii miree akka gammoojjiidhaati. Firraa waa hunda dhiisee kopheellee da'asuma tokko kaniin irra waddaadhuufi martoodhaa fi tishartii qofaan wal ga'ii dhaqe jee. Hogguunii fi wal dhaga'ii dhaqe ulee qofa malee waa takka nagarre jee. Ulee qofa malee waa takka nagarre jee. Akka afaan naman jenne kanaan jaanii bashaqnu godhanii jee. Makiinaarra nu baasan jee. Wanni ajaa wanni hedduu na dhageeme jee. Moobaayil tokko kaniin ittiin as deebi'e jee achi dhiiseefi. Silaan kophee taanuma kaayyadhee hedduu na dhageemte jee imimmaan kana gad naqe duuba nama sana. Obboleeyyan kiyya wanni isaan balleessan hin jirtu waan if hin filatin Oromoo irraa dhalachuu qofaaf jechuudha. Saniif duuba arraan tana wal cinaa dhaabbachuun irra gadiin siiraa isaan kanaaf jennee halkan kaanee yaa Rabbi qubsuma gaarii isaan qubsiisi. Yaa Rabbi qubsuma gaarii isaan qubsiisi jennee kadhachuudhaatiitu nurra jira akkasi quba qabaadha. Bifa tanaani nama kalee qabeenya qabu, kaedee qabeenya qabu, ka ganama kan akkanuma qabeenya isaa keessa akka rifeensa qooshaa keessaa luqqaasanitti luqqaasanii fidan jechuudha. Mee wanni niin jiru taraa takka dhiifamaa wajjin mee namni bakka san dhaqee hammarreessa taatu dirree dhawaa taatu ijaan laale qophiin ka Rabbiin isin harku harkanaa baasa. Ka dhaqee laalee harke qophiin harkanaa baasa. Ka biraa immoo Rabbiin isin harkaa beeka. Akkanaami haa gaddeebisa. Namni dhaqanii immoo gurruma dhageemee harka baasa. Akkana isinuu ni murteessitan jechuudha. Namni amriin muslimaa yaachisin amriin nama isaa yaachisin nama sanii miti. Foon fooniin aduwanne foon korkorroodhaati jaanii reefu dubbatan. Obboleeyyan kiyya yoonii fi bakka san deetan dhageettiinii fi harkaan adda. Dhageettiinii fi harkaan adda wanni kan garaa si boochisu. Anni na haaseesse tokko tokko isaanii hogguunii fi haaseesse. Waan inni asirra dhaabbadhee dubbachuun feene isiniin dhagaya. Rakkoo isaanii irra jirtu jechuudha. Takka takka yoonii fi irraa tuttuqe immoo wanni jiru nama kuma saddeeffaadhaan bakka takka jira. Bakka takka nyaata namni kun bakka takka dhuga. Laatanni isaanii Kabajamtoota hordoftoota yeroo qeerransaa qeerransaa kanatti arjooma jira sangaan kun waliin dhaabbatee deemu jira. Kana fakkaataa haala. Rabbi irraa jaalatu. Lammiin lammiif qayyuu akkanatti isaaniitiif shaayii dhiibanii Rabbi irraa jaalatu jenna. Akkasumatti araddaa biraatti waan gaggeeffamu jiruuf sagantaa sannis dhaqnee ilaaluun nurratti dirqama waan ta'eef qeerransaa asumarratti muruuf dirqamnee jira. Daqiiqaa 10 akkana booda araddaa biraatti argamna. Achirrattis akka nu hordoftan kabajaan gaafannaa share walii godhaa kana. Aanaa Kombolchaa araddaa qeerransaa ganda afran qalloo jedhama. Jabaadhaa lammiin lammii fi araddaa biraatti waan deemnuuf kuni asumarratti isin irraa muruu godha. Galatoo. Share walii godhaa. Daqiiqaa 10 akkana booda immoo araddaa biraatti kan deemu jiru ni ilaala. Galatuma.